kana dhaabsistee waan kana haasoo ol jechu jira kam namni waan kolbaatti ala gad naamee nama gad yaamee nama dubbisa bakka amma diski am qaayidhu jedhu guddaan qaayidhu laal manatti namni waan jechi jedhini teesama waa'ee jaraan dubbatan bakka shi aboon ariismee waa'ee jaraan dubbatan ati wanni guddaan ati gochuu qabdu waan gaarii dubbadhu bakka waa'ee jaraa nee dubbadha boona dhis bakka kana jaalala kana seenan waan barbaadeechuun dandeetta kana jaalala kana jaalala dhagee boo akka barbaadeechuun dandeetta karra jirallee jedhu namni maasin jedhan akka maraatti hin taane kana waan ta'eef dhageette mire bakka kana jaalala hin dubbatanii waa'ee jaraa ni dubbadha horiyaan dhageetta ni dubbadha bakka jazba asika isa ወሬ ስለ ሰው ምን ይመለከትሻል ዱፍቴትን እንደውም ዋን እንታን ቃይቲ ጭዋኔ ነሞን ani video kanarratti wanti na ajaa'ibe maal seetani osheen yookiin immoo abbaan manaa bunnee jechuudha eega bunni rukutee booda harka isaa akkana deebi'ee harkasaa kana deebi'ee zoqommata waa tokko yaadadhe meeqaa keessatti gaafa nama aartanii nama kabaltanii abbaa sun dhukkubsatiin harki keessa sin dhukkubamee jirtu harka baasa maal siniin jechuu barbaade bunneeni kan rukutamte wanta ayyuu waliin taatee sumayyaatti dubbattee fi osheen immoo ati haadha manaa kootii wanna namaa keessa wanta bultii namaa keessa maaltu si galche jedhee ofuma isaatti dhaqee gadi waamee gaafa ishiin dubbii itti deddeebistu kaballaa dirgimetti godhee harka isaa sukkuummachuutti garagara jechuudha maal jechuu isin barbaade akkuma waliigalaatti kaballaan kunii eenyutu fidee kaballaa kana doorsarra kan fidee adaamatu yookiin immoo saayidoodha kaayi hundiniyyuu saayidoo jalatti ilaalee haadha manaa ofii qabee kabalaa jira maal jechuudha guys maal jechuudha saayidoon haadha manaa isaa fanniseetu meesif fannistanii tumtu gorsin barbaachisu ijoolleen adaamaa ijoolleen naannoo adaamaa haadha manaa keessan kaballaadhaan lafarraa guuraa jirtu lafarraa akka bubbee ari'aa jirtu maal jechuudha gurra isaaniitiif yaaddanii gurra isaaniitiif yaada guyyaa tokko mana hidhaatti sin guuruu danda'u ijoolleen naannoo adaamaa walii galtee mana isaanii mana hidhaatti sin guuruu danda'u sinii galee kanaaf jennaani you have to respect your girlfriend maalidha wal kabaja haati manaa abbaa manaa haa kabajuu abbaan manaatis immoo haadha manaa haa kabaju dirqama gadi baatanii wal kabaltanii nurratti post gochuu qabdu ishii nuti maal baranna sinirra nuti maal baranna sinirra warri maskootirraan mana madaamii teenyee dhokannee sin daawwannee dhokannee viidiyoo keessan hojjechaa jirru maal akka sinirraa barannu barbaadu kaballaa sinirraa baranna boru kabaluu deemna moo kabalamuu deemna kana naaf deebisa hundi keessaniyyuu okay jiruu namaa keessan galinii waa'ee namaa hin haasayin yoo jettee fi kabaluun yookiin immoo hanga qurri irraa citutti hanga harki keessi dhukkubutti kabaluun maaliif barbaachise kabaluun maaliif barbaachise kabaluun maaliif barbaachise kuusaanii gaafa miidhamanii mirgi shamarranii yaa eeggamu shamarran haadha shamarri obboleettidha shamarri haadha manaati jettan akkanatti nu kabalaatiire shamarri haadha manaa kasini taatu kabalamaadha no shamarri obboleettii kasiif taatu kabalamaadha no hiriyaa kee kasiif taatu kabalamaa haadha kee kasiif taatu kabalamaadha no more guys calm down kanaaf jennaani kaballaan nurraa yaa dhaabbatu oshee maaniin haadha manaasaa kabalee jedhee tokkos boru dhufee kabaluu danda'a haadha manaa saayidoon haadha manaasaa kabalee jedhanii tokkos boru dhufee kaballaa itti muumu gurratti
hanga gurrirraa citee rarra'utti isin kabalaa jirtu waan ta'eefi wanti kun nurraa yaa dhaabbatu. Kaballaan nurraa yaa dhaabbatu bakka osuma lubbuun jirru falmachuu qabna gaafa duune namni nuuf falmu kaballaadhaan dhahamtee duute akkas hojjedhanii nuuf waa hin qabu kanaaf jennaani osuma lubbuun jirru waltaanee yaa falman maaliif kabalamna kabalamuu hin qabnu nu agorsan bakka kalaas sinaa gorsan sin kabalan taanan qixxee nu kabalaniiti kanaafoo ta'ee Oshemaanis gaafatamuu qaba Saidoonis gara mana murtiitti dhiyaachuu qaba kalaas nuuf haa gaafataman humaynasoo eenyutu eenyu gadi mirgi keenya nuuf kabajamuu qaba eenyu kabalameet eenyu kaballaa fudhateet jedhee manataa maal jechuudha yeroon jijjiirrame ko amma yeroon akka durii sanii mitukko yeroon jijjiirramee jira sinis yeroo faana jijjiirrama kaballaan dura fi dur yeroo abbootiin keenya isaaniyyuu wal hin kabalan namni yoo kabalame gurrisaa induudha gurrisaa hin dhaga'u jedha namni waliin kabalu uleedhaan irree wal dhaamalee jechuudha kanaaf jennaani akkuma walii galaattanii dhaamsa siniif qabu warroonni hiriyaa teessanii kabalaa jirtan qixxee nu kabaltaniiti kana wadda qixxee nu kabaltaniiti kanaaf jennaan mirga keenya akka sarbamne mirga keenya fi dhaabbachuu qabna booda irraa eeganuti miidhamne booda justice jettanii kan gadi yaatanii soba nu boossanii akkamitti akkana ta'uu qaba akkamitti adabbiin akkanaa fudhatamuu qaba jettanii akka nuuf boossanii nuti hin feenu gonkumayyuu jechuudha amma lubbuun jirru kana akkuma dura siniif jedhe amma lubbuun jirrutti mirga keenyaaf akkaayyuu sana jechuudha akkasitti falmachuu qabna kanaaf jennaani warroonni nu kabaltan kuni harka keessan sassaabadhaa taa'a harka keessan sassaabadhaa taa'a wanta hin taane ummata keenya hin barsiisina saba keenya hin barsiisina isin galee kanaaf nuti nuuf haadha manaati obboleettidha hiriyaadha jettanii osuma akkana sobaan yarraa keessa sobdanii nu goyyomsitanii asiin immoo kaballaa hanga gurri keenya nurraa cituutti nu kabalaa jirtanii yoof kabajas hin kabanya waan ta'eefi kaballaan nurraa haa dhaabbatu siniin jedha egaa sinitti hin dheeressu turtii hanga yoonaanaaf waliin taasisaniif guddaa galatoomaa galata guddaa na biraa qabdu nagaa